Zargafa sirra jiru kana innaan jaaladhu sirraa dhiisi. Maal? Zargafa. Zargafni maal? Ka addarraa qabdu kana ka zargafni maali? Ah, Kun waliin qabaa bal'aa. Qarmaa jaaniini ba. Naa. Amma fiddeessa kalee fiddina fakkaata. Viidiyoo ta'e muluun na bira ni geessi. Laa. Itoophiyaatti qabdaree lubbuu. Ee Itoophiyaadha malee as hin jiru. Niin jaaladha zargafa kana. Ni bareedaa bar. Ee wallaahi. Huccuu aadaa Harargee walii walirratti akkasitti gad uffatan. Ee haaruuzaa kanaan galanii. Akka miree ati nagaa? Nagee wallaahi lubbuu. Suudiin maal fakkaatti? Bareedduudha wallaahi maan jettuu dhiisate alhamdulillah. Nama jiran jettu lubbuu. Namni fayyaa qabu waan dhabe hin qabu alhamdulillah. Maashaallah. Maashaallah. Naannaataan viidiyoon takka nu geesse. Eh? Ee wallah. Kaleessa waan baararra tazaanaatanii natti fakkaattiin jeessi gastillee hin jirtu. Ee wallah alhamdulillah maashaallah. Ee wallaahi. Alhamdulillah dhiisee lubbuu. Sitti haa tolu mee bakka biiziidha. Suma dubbisa jee dhufe. Samiiraa tiyyaa biyyee abshir abshir dubbu tiyya. Taate lubbu. Batalee hidhaaramma dubbi. Hey. Hirkisee abrii rabbitti, hirkisee abrii rabbitti, yookaan si duraa ciccitti, waan taatu rabbii citti. Ahlee, salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wayyee. Maal hin dhaga'amu? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Lubbuu tiyya wayyee wayyee. Saariitti fayyaa keessa. Jirta lubbuu tiyya alhamdulillah galata rabbii baga jiraanne. Baga jiraatte kan dalagaan akka fayyaan ibaadaa. Dalagaan dansaa wallahi alhamdulillah rabbii. Biraan of Jirra wallahi galata rabbi alhamdulillah akkam. Nagee wallahi akkama ta'u. Jirra wallahi nullee galata rabbi nagaa qabna. Baga jiraanne. Jirra. Baga jiraanne. Baga jiraanne walumaan. Ani moo Baga jiraannes. Baay'ee dhaga'u jira beekti. Kam maaltu jira rabbi. Sagaleen kee hin fagaata. Eessa jirta? Ani Suudii jira. Profaayilii jala lakkoofsa fudhadhuti WhatsApp naa hin hundeessuu yoo jiraatte lubbuu. Baay'ee tamam. Lakkoofsa profaayilii. Baay'ee baay'ee. Mee taappii copy link share godhaa. Warri duubaa jirtan bichiin gastee ergadhaan jee bar warri duubaa jirtan gastee ergadhaa. Warri ammoo suudii jirtan profaayilii jala lakkoofsa fudhadhaa. Doftor Maryam dubbisaa. Warri duubaa jirtan warri shiitii barbaaddan diriyaa barbaaddan diree aallee ijaab aallee jalbaaba allee ishii Oromoo jalbaaba kun gosa barbaaddan inni jira laa jalbaaba isaa aslii san iqaama ka qabu jechuu kunoo dhagaa artanii jalbaabni illee ni jira. Warri duubaa jirtan gastee ergadhaa isin galcha. Duubaay warri jirtan. Warri suudii jirtan ammoo warri waa barbaaddan. Dubaay warri Suudii jirtan profile jalaa lakkoofsa fudhadhaa WhatsAppiin haynuun ja'a. WiFiin kiyya dadhabaa dataaf godhaame uummata. Sagaleen kee dhagamaa jira uummata. Nullee laal kun akkana jedhatan. Ee ni dhagama ni dhagama. Kanaaf akkana jedhatan. Narraa bareeda hawwi. Maashaallah. Wallaahi. Hedduu sirraa bareeda. Ban. Warra kana jabachuu barbaadanis lakkoofsa barreeffadhaa lakkoofsa 5 barreeffadhaa warri duubaa jirtan. Lakkoofsa barbaadan inni jira jechuudha. Ajjabachuu yaada hawwi waan ofii tiyya. Maashaallah. Rabbi sirraa haa jaalatu. Lubbuu lubbuu jiruun maal fakkaata? Jiruun bareeddudha wallah. Alhamdulillah. Si biraan akkami? Warri duubaa jirtan bichi lakkoofsa 5 barreeffadhaa. Warri dammoo suudii minaamin jirtan profile jala lakkoofsa fudhadhaa WhatsAppii. Duubaay warri jirtan bichi guest ergadhaa warri qabachuu barbaadan. Jalbaaba ni jira, hiqaamni ni jira. Warri Suudii yoo keessan si dubbisan ni ergitaafi. Maqaa dubbisuu lakkoofsa profile jala fudhadhaa. Hariyaa guutuutu Welcome. waan jiraan ol uffatte jiru. Hin dubbattu? Iftu? Dubbachaa ni jira. Dubbadhu lubbu. Eessa jiru? Itoophiyaan jira. Amma reefuun tana maal jechaa jiran? Warri duubaa jirtan guest ergadhaa. Warri suudii jirtan profile jalaa lakkoofsa fudhadhaatii WhatsAppii naayinuun jahaa. Dammoo warri duubaa jirtan waan barbaaddan isiniif ajajamuu danda'a. Zeetii warri barbaaddan akkasumaan zeetii conditioner shampoo isaa warri barbaaddan nu bira argattan. Shiitiin ni jira, diriyaan ni jira, waan barbaaddan nu bira argachuu dandeessan guest ergadhaa isin galchaa. Warri bitachuu hin feene dammoo tap tap copy link share godhaa baararii mana ol kaatii. Akkasuma warri qoricha barbaaddan daftoo Maryam hin jirtu jettanii nu isinaa. Daftoor hin jirtu jettanii nu isinaa. Koottaa galaa guest ergadhaa. Qorichi yoo barbaaddanillee galaa. Isin galcha shiitii warri barbaaddanillee galaa. Warri suudii jirtan ammoo profile jalaa lakkoofsa fudhadhaatii WhatsAppiin nu dubbisaa.